qabsoo siyaasa Oromootiif sagalee ta'uu kaleessa reeggaluun jalqabe hooggantoota keenya bararaa yookaan Save Our Leaders jedhuun miidiyaa hawaasaa Tiwiitaraa Feesbuukii wareersu irratti argama. Tanaan itti xiyyeeffatan lixa Oromiyaa Wallagga Baatti haleellaan hidhattoota finxaalayyaa Amaaraatiin uummata Oromoo irra godhamuu jirjabaateetti fufuu jiraattoti OMN itti himan. Akkasuma sooressaa duressaa gochooroo kan jedhamu ganda haroo ayyaanaatti humnoota kanaan lubbuun isaa darbe. Girmaa Holaanii Galataa kan jedhamu ganda haliitti lubbuun isaa darbe hamma ammaareetti isaa hin fuudhamne. Hadubbis ye'uun ingidaatii rakkoon jajjabduu ta'uu dubbata. Tatamsa'iinsi vaayirasii kooroonaa haaraa Oomikroon jedhamu hordofe biyyooti gargara baalaallee Afrikaa kibbarra gar biyyi isaanii taasifamu cufuun dhaga'ame. Badhaasii Noobeelii nagaa muummee ministeera Itoophiyaa Abiy Ahmadiif kennamerra mulqabu jechuun miseensi paarlaamaa UK tokko keekachiis. Qubsumseera lafa arba keessatti hawaasi taasisuu jirarra kakaa'e. Sanyiin arba arba baabbilee bada jiraa jedhan. Baay'inni uummataa Itoophiyaa keessatti dabalaa dhufuun qubsumaa fi lafa qonnaa barbaacha da'oo fi paarkiiwwan bineeyyii bosonaa keessatti qorannoo saatalaayiti yuunivarsiitii Oksfoord takeekachiisee Abiraam Birruu dabalat qaba. Dhaabbati miidiyaa Keeniyaa Neeshin Miidiyaa Group hidhamu riippoortar isa Itoophiyaa jiruuf mootummaa Abiy Ahmed himat. Mootummaan Ugaandaa daangaa Dimokiraatik Riipabilik Koongoo qaxxaamuruun gara riphee lola ADF jechuun Allied Democratic Force Bilbilee guuramu ibsee jira. Gocha kanaan geggeessitootii fi waaqeffattoonni rooba Waaqayyoo Ayyaanuu Damee Aagaa Guddataa Taliilaa Badhaasoo Abdii Liiban Shifarraa Tulluu Jiruu Badhaadhaa Dhaabii Irkoo Raggaasaa Daanyee Xillaa Baatii Eessaan Katamaa fi Lammii Dassitaa jedhaman humnoota tikaa biltsiginnaatiin qabamanii hidhamuun ibsameera. Namoonni kunniin yeroo ammaa waajjira poolisii magaalaa Olancitiitti hidhamanii jiraachuu fi sababni qabamaniif akka hin ibsamin dhaabbati hordoftoota amantii waaqeffannaa beeksiseera. Gochi wal fakkaatu torbanoota muraasaan dura Salaalee aanaa hidhabuu habootee magaalaa Ejereettis raawwatamu OMN gabaasuunsaa waan yaadatamu. Sadaasa afur bara 2021 humnoonni tikaa biltsiginnaa galma amantaa waaqeffannaa hundee ganamaa kan magaalaa Ejereetti argamu seenuun waaqeffattoota 14 qabanii hidhuu namoonni gaafas hidhaman ammallee hidhaa jiraachuus OMN odeeffateera. Aanaalee godina Wallaggaa Bahaatti haleellaan hidhattoota finxaalayyaa Amaaraatiin uummata Oromoo irratti raawwatamu itti jiraachuu jiraattonni himan. Aanaalee rakkoon kun yeroo ammaa bal'inaan keessatti mul'atu keessaa aanaan Giddaa Ayyaanaa tokko yoo taatu gandoota aanichaa Haroo Ayyaanaa, Dooroo Burraa fi Alii jedhaman keessatti guyyaa guyyaan namoonni ajjeefamaa qe'een isaanii mancaafamaa jiraachuu jiraattoti aanichaa OMN itti himaniiru. Murni aangoorraa jiru qaama duula uummata Oromoo irratti banamee jiru ta'uun waan ifatti mul'atudha jedhu jiraattonni. Bal'inni oduu kanaa itti aanee dhiyaata. Ji'oota muraasaas aanaalee godina Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruu Wallaggaa ollaa naannoo Amaaraatti argamanitti dararamni guyyaa guyyaadhaan hawaasa mudatu hammaateera. Gochoota suukanneessoo hidhattoonni finxaalayyaa Amaaraa raawwatan kanaan hedduun haala suukanneessaan lubbuu ofii dhabaniiru. Kanneen lubbuun hafan ammoo qe'een isaanii irratti barbadaa'uun buqqaanii godaanuuf dirqamaniiru. Kaayyoon humnoota gocha kana raawwatanii babal'ifannaa lafaati jedhu jiraataan aanaa Giddaa Ayyaanaarraa OMN'f yaada kennan. Gocha kana kan raawwataa jiraniif uummata keenya buqqisanii keessumattuu angarii achi naannoo Amaaraadhaa jedhanii haasa'u yeroo baay'ee uummata keenya buqqisanii bakka sana ofii isaanii dhuunfatanii jiraachuu barbaadu. Aanaalee godina Wallagga Bahaa weerarri lafaa kun bal'inaan keessatti raawwatamaa jiru keessaa aanaan Giddaa Ayyaanaa tokko. Aanichatti guyyaa guyyaadhaan lubbuun namaa darbaa jira. Rakkoon akka waliigalaatti hawaasa mudataa jirus kan miidiyaan himameen olidha jedhu jiraattonni. Wanta karaa miidiyaa hawaasaa haasaamurra hin caala rakkoon naannoo sana jiru rakkoo gurguddaatu jira. Keessumattuu aanaa Giddaa Ayyaanaa gandoota akka Haroo Ayyaanaa, Dooroo Oborraa fi ganda Halii kan jedhamu keessatti rakkoo gurguddaatu jira. Uummanni keenya jimilaan dhumaa jira. Qe'eerraallee buqqa'aa jira. Qabeenyi isaa barbadaa'aa jira. Abbaan manaa fi haadha manaa hadda bahanii wal argaa hin jiran, wal beekaa hin jiran. Lakkoofsi nama du'eellee hammana jedhamee ibsamuu hin danda'u. Lubbuun nama du'e hammana jedhee namni beeku hin jiru. Hanga ammaatti namni danuun buqqa'eera qe'eerraa ammoo. Gandoota aanaalee kiiramuu keessa jiran kanneen akka Waastii Haroo keessatti gochaan kun irra deddeebiitiin raawwatamaa ture ammallee raawwatamaa jira. Naannoo Horroo Guduruu Wallaggaa Habee Dongoroo kan jedhamutti Agamsa Amuru
fi kan kana fakkaatanitti gochaaleen sukkanneessoon humnoota finxaaleeyyii kanaatiin raawwatamaa turaniiru ammallee raawwatamaa jiru. Torban darbe keessa Fiqaaduu Mokonnin Gonfaa kan jedhamu ganda Haroo Ayyaanaatti abbaa ijoollee shaniidha humnoota kanaan lubbuun isaa darbe. Akkasuma Sooressaa Duuressaa Gochooroo kan jedhamu ganda Haroo Ayyaanaatti humnoota kanaan lubbuun isaa darbe. Girmaa Holaanii Galataa kan jedhamu ganda Haliitti lubbuun isaa darbe hamma ammaa reeffi isaa hin fuudhamne. Ayyalaa Bayyanaa Toleeraa kan jedhamu hamma ammaa kan reeffa isaa fuudhe hin jiru. Dhugaasaa Shifarraa kan jedhamu lubbuun isaa achitti darbeera. Dargaggoo Qanaatee Dhugaasaa kan jedhamu lubbuun isaa darbee reeffa isaanillee achi kan kaase hin jiru. Kana malee immoo daa'imman dubartoonni jaarsoliin kan du'eef kan jiru kan beeku hin jiru hamma ammaatti jimilaamaan uummanni naannoo sanaa duguugameera jechuufillee ni dandeenya. Namoonni kun badii raawwatan qabu odoo hin taane Oromoo ta'uu isaanii qofadha. Ila Oromoo ta'uu isaaniidha yakki malee wanti biraa hin jiru. No uummanni keenya lolatti kaasuu hin qabu ofii isaanii quufanii meeshaa guggaa hidhatanii uummata keenya otuunni mana jiruuti kan dhukaasa irratti manan malee uummanni kan loliyyuu hin jiru kan itti dubbateyyuu hin jiru. Hammam gochichi hidhattoota abbayya ce'anii dhufaniin adda durummaan kan raawwatamu ta'us hidhattoonni finxaaleeyyii Amaaraa duraanuu naannicha jiraatan qaama gocha kanaati mootummaanis keessaa harka qabaachuusaaf shakkii hin qabnu jedhu jiraattonni aanaa Giddaa Ayyaanaa. Haleellaa lammiilee nagaa irratti raawwatamu kana qolachuuf qaamni birmannaa taasise kan hin jirre ta'us himaniiru. Rakkoon hawaasa naannichaa mudataa jiru kan callisaa walirratti ilaallu ta'uu hin qabu jedhu. Qaamni hawaasa birmate tokko hin jiru. Hawaasni keenya la meedaatti dhumaa jiru. Uummanni sun sagalee hin qabu baay'ee rakkina hamaa keessa jira. Hawaasa keessa buqqee jiru amma fakkeenyaaf ganda Dooroo Oborraa yoo fudhannee guutummaa kompiliitilii uummanni mana hin jiru qe'een gubateera qabeenyi barbadaaheera sagaleellee hin arganne naannoo sana bakka seef gochuuf uummata naannoo sanaa akka lubbuun uummanni naannoo sanaa baraaramuuf uummanni bakka biraa nuuf hirmachuu qaba kan jedhu dhaamsa kooti. Weerara kanaan aanaalee Kiiramuu, Amuruu, Guutoo Giddaa fi Giddaa Ayyaanaafaa dabalatee iddoowwan hedduutti hawaasni buqqee rakkoo irra jiraachuutu himama. Aanaalee godina Wallagga Bahaa hawaasni sababa hidhattoota finxaaleeyyii Amaaraatiin rakkoo guddaa argaa jiru kanneen keessatti murni aangoo irra jirus haleellaa xiyyaaraa raawwachuun uummata nagaa duguugaa jiraachuutu ibsama. Oduuchi aannuun duulli hidhamtoota siyaasaa Oromoof sagalee ta'uuf kaleessarraa eegaluun miidiyaalee hawaasaa Tiwiitaraa fi Feesbuukii irratti bifa haaraan geggeeffamaa jira. Duulli dhimma nageenya hidhamtoota siyaasaa Oromoo irratti xiyyeeffate kun maqaa hoogganoota keenya baraaraa Save Our Leaders jedhuun kan geggeeffamu wayitaa ta'u namoonni hedduun irratti hirmaataa jiru. Duulli kun keessumaa haalli nageenya hooggantoota fi hidhamtoota siyaasaa Oromoo mana hidhaa Qaallitti yaaddoo keessa bu'uu hordofee kan geggeeffamaa jirudha. Gaazexeessaa Mallasaa Dirribsaa dabalatee Jawaar Mohammad, Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa, Hamzaa Booranaa fi hidhamtoonni siyaasaa Oromoo hedduun mana hidhaa Qaallittiitti kan argaman wayitaa ta'u haalli nageenya isaanii yaaddoo keessa jiraachuu OMN maatii fi abukaatota akkasumas odeeffannoo keessoo mana hidhichaatti argateen mirkaneeffateera. Koloneel Gammachuu Ayyaanaa dabalatee haalli qondaalonni siyaasaa adda bilisummaa Oromoo Abdii Raggaasaa, Lammii Beenyaa, Daawwit Abdataa, Battee Urgeessaa fi kanneen biroo keessa jiranis nageenya isaaniif amansiisaa miti jedhumaatiin dhimma hidhamtoota kanneen hawaasa addunyaa dhageessisuu fi xiyyeeffannoo akka argatu gochuuf keessumaa duullee gama Tiwiitariin geggeeffamu kun gahee olaanaa qaba. Gama biroon gareen Abiy Ahmedii fi deeggartoonni isaa dhiibbaa hawaasa addunyaa qolachuuf duulli No More jechuun gama Tiwiitaraan taasisaa turan dhaabbata Tiwiitariin haqamuunsaa ibsameera. Duulli garee Biltsiginnaa kan haqame gareen kun wal waraansa Itoophiyaa keessatti geggeessaa jiruun wal qabatee yakkoota waraanaa ittiin himatamu gara dabarsuuf duula Tiwiitariitti dhimma bahaa jiraachuun erga hubatameeti. Tarkaanfii dhaabbanni Tiwiitar duula hololaa gareen Abiy Ahmed geggeessu irratti fudhate kana Pirees Sekireeteriyatiin waajjira muummicha ministeeraa Billanee Siyyuu deeggartoota TPLF dhaabbaticha maanneeffatantu kana godha gocha sagalee Itoophiyaanotaa ukkaamsuuti jette. Bulchiinsi Abiy Ahmed kasaaraa dirree dippiloomaasiitti isa mudate irra aanuuf tooftaa hololaa garaagaraatti dhimma bahaa jira. Gareen kun golgaa Pan-Afrikaanizimii jala dhokachuun dhiibbaa hawaasni addunyaa sababa sarbamuu mirga namoomaatiin isarraan gahaa jiru qolachuuf akka waan uummanni adii uummata gurraacha deebisee gabroonfachuuf yaalaa jirutti dhiyeessaa jiraachuunsaas ni beekama.
Kaaba Itoophiyaatti namoonni miliyoona 9,400 caalan haala hammaataa keessa jiru jedha sagantaan nyaataa fi qonnaa addunyaa. Kanneen keessa miliyoona 7,800 kan ta'an waraanaan marfamanii akka jiran kan ibsu World Food Program. Naannoo Amaaraatti immoo namoonni miliyoona 3,700 ta'an deeggarsa midhaan nyaataa hatattamaa barbaadu jedheera. Qorannoo amma yoonaa uummattoota Kaaba Itoophiyaa naannolee Affaar, Amaaraa fi Tigraayitti daa'imman irratti taasifameen harka 16.28 kan ta'an hanqina nyaataaf saaxilamaniiru jedhe. Naannolee kanneenitti hawwan ulfaa fi kanneen hoosisan nyaata madaalawaa kan hin arganne ta'uun rifaasisaadha jedha dhaabbatichi. Dhaabbanni miidiyaa Keeniyaa Nation Media Group hidhamuu riippoortara isaatiif mootummaa Itoophiyaa himate. Dhaabbatichi xalaa iyyannoo Koomishinii Mirga Namoomaa Itoophiyaa fi Ministeera Haqaatiif barreesseen galaalchaan kiyya Tasfaalem Taklee kan onkoloolessa keessa qabamee hidhame eessa jira jechuun gaafatee jira. Dhaabbati mirga gaazexeessitootaaf falmu CPJ'n gama isaatiin Itoophiyaatti erga Abiy gara aangootti dhufees miidiyaaleen baay'een ogguramuu, hedduun akeekkachiifamuu fi gaazexeessitoonni 50 ol hidhamuu, 2 ammoo ajjeefamuu ibsee jira. Gaazexeessitoota Itoophiyaa keessatti yeroo dheeraaf hidhaman keessaa tokko Mallasaa Dirribsaatii kan jedhe gareen mirga gaazexeessitootaa kan biraa Reporters Without Borders ammoo Itoophiyaan biyya walabummaan gaazexeessummaa keessatti salphatedha jedhee jira. Guyyoo Waariyoo gamaa gamanaa waan qindeesse qaba. As the voice of the majority African population. Umon kololessa rajal qabu mootummaan Abiy Ahmad gaazexeessa hinna jala hidhuun gargalcha jirka jedha. Dhaabbati miidiyaa Keeniyaa kan Nairobi, Uganda fi Tanzaaniyaa keessa godhachuun Afrikaa irra hojii miidiyaatiin maqaa guddaa horatuun xalayaa ministeer haqaatiif koomishinii mirga namoomaa Itoophiyaa barreesseen eesbuute riippoortar kiyyaa natti hima jechuun gaafate. Addis Ababa yookaan Finfinnee irra Nation Media Groupiif galaalcha oduu ta'uun hojjechaa kan ture gaazexeessaan lammii Itoophiyaa Tasfaalem Taklee onkololees barkum 2021 paartii mootummaa bibbulchu arrabsitee jechuun qabame hidhame. Guyyaa shamboot jalqabji sadaasa keessa manni murtii waabii qarshii 10,000tiin gad lakkisuullee eesbuute sarguun dandeen ka jedha dhaabbati aaga kan kun Nation Media Group. Mootummaan Itoophiyaa walabummaa pireesii sarbuun gaazexeessitoota adamsaa jira jechuun waaceef. Currently, the group is adjusting to the revolutionary age of digital disruption. Jijjiirama Itoophiyaa keessatti dhuf jedhan gatati as gaazexeessitooti 50 caalan jala hidhamuun lamijjeefamanii hedduun biyya baqatan ka jedha dhaabbati mirga gaazexeessitootaatiif falmu Committee to Protect Journalists. Itoophiyaan biyya walabummaan pireesii keessa miidhamti jechuun gabaas waggaa hadhiyootan baaseen biyya Abiy Ahmad Addis Ababa tarree warra walabummaa pireesii ukkaamsan jechuun the worst jailers of journalists keessa qoruun isanii yaadata. Muummichi ministeera Itoophiyaa guyyaa walabummaan pireesii addunyaa 26 Finfinnee kabajamu jechuun akka warra faranjoota barkum 2019 gaazexeessitootaaf dirree haaraa ban jechuun waada seenee turullee waada sun cuf nyaate gaazexeessitoota hedduun ajalamiin khajjar jaarmiyaa mirga gaazexeessitoota idil addunyaa khadhibiin Reporters Without Borders. Itoophiyaa Abiy Ahmad akkum CPJ tarree wardhuma keeggalchuun abaaruu irratti argama. Have raised concerns about the Ethiopian government's use of anti-terrorism laws to target journalists. OMN if New York Times warre yamirra fudhatame biyya gaafaman keessa muraasi yoo ta'an BBC News, raadiyoon Jarman Deutsche Welle, Associated Press, Reuters, CNN if miidiyaalee dhuunfaa keekachiisitti barreeffamuun doorsifama jiru jedha. Itoophiyaattuun kuram nageenya hordofe gaazexeessitooti haal duraanii caala rakkoomtuuf saaxilamanii jira jedha dhaabbati mutooko mutoofaan CPJ'n Oromiyaa Media Network irra Mallasa Dirribsaa gaazexeessa yeroo dheeraaf Itoophiyaatti dhajirta'u heeruun yeroo lama ol manni murtii mirga waabii eegeefi gad lakkisuus bulchiisi Abiy Ahmad mirga namummaaf gaazexeessummaa samul qunqaallittiin najara huggur jechuun koommaat. The Committee to Protect Journalists reports that in the wake of protests